hordoftootaaf kabajamtoota keenya viidiyoo duraa dhaabee jira. Amammoo viidiyoo biraa isinii maruu jira. Ajjiin akkuma beekamu mana hin jiru. Qophaa kun mana jira. Yeroo inni dhufutti kaameeraa keeyyee dhoksadhe dubbii obboleettiin isaa dubbattee fi dubbii yeroo inni dhufe dubbatu walitti galama walitti hin galu walumaan laallaa amma dhuma sagantaa keenyatti nu hordofan afirraa keenya kijiba ajjii har'uma addaan baasna aanimmoo addaan baafadhe waan ta'eef amma isinis amma dhuma sagantaa keenyatti nu hordofan afirraa keenya. Warroonni natti murteessaa jirtanis dhugaa jiruu fi dhugaa hin jirre amma dhuma sagantaa keenyatti yoo nu hordoftan dhugaa jiru adda baafattu. Anatu jiruun barbaanne moo ajjiitu jiruun barbaanne amma dhuma sagantaa keenyatti nu hordofan afirraa keenya. Ajjiin akkuma beekamu yeroo nan gaafadhellee innuma waakkata dhugaan illee dura ba'ee jira dura mul'atee jira viidiyoo kanaan immoo walumaa duubaan isin gadhiisa. Sagalee obboleettiisaa kana akkana ni dhaga'e inni waan tokko quba hin qabu. Yeroo gaafadhellee innuma waakkata ajjiin dhugaan dubbatu ajjiin dhugaa dubbatee hin beeku warroonni na jajjabeessitan illee akkasumatti na jajjabeessa warroonni na arrabsitan immoo na arrabsiina waanti kun nama hunda qaqqaba waan ta'eef. Du'aa inaa kadhaa malee nan arrabsiinaan siniin jedha. Amma xumurri kiyyaaf kan ijji inshaallaa yoo rabbi jee asirratti raawwata du'aa inaa godha. Warroonni amma kijibaa naan jettanii na amanuu diddan yeroo nan isa gadhiisee deeme yeroo argitan yeroo sana na amantu. Kanaafuu amma kaameeraa kiyyaa nan dhoksadha. Amma dhuma sagantaa kiyyaatti na hordofan afeerraa kiyya. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya kunoo amma kaameeraa kiyyee dhoksadhee jira. Kaameeraa kiyyee dhoksadhee taa'ee ajjee eega. Inshaallah dafedha. Maali gaara mana? Sibaana jira. Maali? Kam maali laguun jira? Maali laguun jira? Maali ndeetebite? Telefoon eessa maali? Telefoon akkuma? Eessi? Taa siin fida. Ha? Siifan fida. Kunaa telefoon. Maali dhagaa meeshaa si kasuu? Dallaa guddisa. Hanibu. Maali paaspoorti qaban akkamitti lallaqa? Waa inni agarsiistaa paaspoorti. Eessaa dhufta? Oromoo dhufa. Ala kamuu eessa? Akka laa dhuftu moo nan beeka? Namichaa tokko yommuu gargaaru dhufu. Bakka hojii dhagee bocha. Bakki maqaan qabuure? Chaarjii jiran geetuure. Telefoona qullaa bira teessu. Ani amaatti hin beekarree akka chaarjii waan telefoona kee fayyadamu haa ta'ullee paaspoortii illee namatti hin agarsiistu. Maaliif si agarsiisa? Maaliif sitti agarsiisa? Maal ijaarsa ijaarsi waan wal dhoos kan qabu? Waan wal dhoos kan telefoona kee waan kisiif dirqama beekuu dha. Maal ati kan kubbantee ilaalaan jirtu? Hawaasa si dhoksa? Yoo si kennite barata kennite. Kanaafuu maal haa dhoosi taree natti kennite? Yoo natti kennite maal qabu? Ati kun akkuma garaa keetti kan kubbantee ilaalta. Babbaddee laaluu feetee? Laa babban ilaaluun fedha otoo hin ta'in yoo natti agarsiiste maal rakkoo qaban siin jedhamu waan of shakkituu jedhamu? Waan of shakkuu hin jiru ati beekamu. Kan koo akka barbaaddeetti ilaale aadi akkan keessa illee yoo ilaale ijaarsa koo waan taate. Ajji. Ajji. Maali yaaki maali? Mee lakkoofsa obboleettii keetii naa kenneettaa jira. Lakkoofsa obboleettii keetii warra barbaadu. Ishiin barbaade dhimmaaf ishii barbaade. Telefoona qabdu. Telefoona hin qabdu. Akkamitti hin qabdu? Namni telefoona malee jiraata. Telefoona malee jiraata.
Akak telefon aja lah sama. Yo telefon kau tu. In dua ni yo telefon kau. In dua anggaru telefon phone nak dirkan saya demo. Harap sih kau tu sih. Akak mesti dia abdi. In kau tu sih jadi aku mal. Ma ma ni lepas batu lekau sih lah. Tolak aku sahaja kena. Ma lepas batu lekau sahaja. Imma ni sambar bade. Harap imma. Ma tu ke imma sambar bade. Ala gua ane adik gua tu dia dah balik semalam. Itu nak gua tu sih ninja ni macam. Lakau semua sahaja kena sih ninja mal. Yang kau mana cincin katakan ni mal tadi sah mal malu ya alta. Oman tanya ni, oman tanya. Hah? Wan tu kontan, mal entah. Mal kau tu hendak kau cuit mal. Oman kau faham berbaru dia boleh faham kau faham kau nak ini. Oman ini mal faham berbaru boleh tiki. Yang kita kau sempat tu ni lah kau ini imbah hendak sila. Lah kau sempat. Aje ni gua sih sedia wal tu agak hujan. Karena mati nada wal tu mana kau faham kau tu sini. Aku minta karena mati sedia wal. Dah. Gua ya baik, agak hijrah kurang. Kalau singkap tu biti ya, kita malah kau dah biti pergi. Mujia sufi tapi biti itu pergi macam tu mujia sufi. Umar aku nak bintah. Kalau biti pergi, kita siapa yang bintah aku singkap? Si Yun yang bintah si itu dia. Anak anak biti ni kau bah, Yun si kau dengan biti ni. Karena kita masih Yusufi minta. Malu melayu nak ini, ma ma aku kau. Bantir dah lepas lagi. Anu mo? Ma aku dah ambil. Mana ragu ramban? Aka mungkin beli ke mana? Pasport ini beli ko. Aka ini beli ke mana? Ati kaya lalu malay orang kan kena tegar sista. Segala ini nami nari kita mula kebetulan. Anu? An aku fan. Telepon kaya, amar kau tengah kapda. Anu? Yo na akan kapan? Adli amar aku kapu garun kapan? In kapan ni segala ini nami nari kita mula kebetulan. Oh, kaya ti agi fatte kata boleh si agi. Dah nak lagi an lah, kata agi fatte kata agi fan ni beli ko. Aka mungkin beli. Ata telefon ni uliga tu faham tu kata jual kapa usuan mana sih ni kijiba bi lakos akawan anu wan najib usi ni jenne lakos boleh boleh tu kita nak ni mana boleh tinggal wan siar kita kabdi mo wan siar kita cila ane kara wan lal le aku mah wah mana kani baru lanjut telefon ni uliga dua futur tenan jette yo awa mana kaya deh aku mih tua nangka emar kau telefon ni emar kau betul telefon ni jar sakit ya ti awan aku kau kajar sakit juga ti maarif kau dar kau Omar aku kawat ke telefon ajar tak kira nak kan kawat. Omar aku kawat aku kan kira kan kawat cair tu. Karena aku ada tu ajar tu nanya tu, aku mah tu kaya jira. Ibu mana aku ini segala yang boleh dikehati agak fat jira. Tapi wakala aku tu mulut aku tu, undasa ada jira. Amat itu am berbaik dulu nak aku ini, lah jira telefon. Tapi wakala aku tu aku tu mah. Tapi umat ini dok sete awal terata abad, anak. Rabbin kau najalah thal entur tu mana? Ifa bade, wan unda argejir. Wan nak gitu mana? Wan ati nak doksa thur. Mana nak wan doksa thur? Segala yang boleh tiketi bani lali. Hah? Segala yang boleh tiketi bani lali. Rabbin kau najalah thal wan deh fatilah telefon mana tit istilah demde. Ani mo Rabbin kos pasporti kalau sejuruati band semua buket ha eh silale argejir lembe ku pasporti ke. Ama kan aku ya ni mohon netra gitu mana orang. Isah saya dah lihat rumah banter kefah cutan dis. Karena aku ani kan ambod murtefat era ani fat amu masih tua linjiran. Jiran ni kan rumah asumar rata apa tu? Sambodo. Sana ambod ati standi ke dem thal standi kod. Ati kanan sini aja. Atau boleh ti ke nama bira akat fur ati apa tu hingjalat ta? Ya gimana boleh tahu disan? Ati kena Jolly durbat aluet. Mal gores itu baru sini lah. Mal gores itu tak bete. Anak tillet abat eh, si tillet muka yo si biya tillet abat. Mal gochu si biya kese, anas kese nula cutut abat. Isin biya kami. Isin biya ambek tu. Hah? Ambek tu. Kami ni sini baru isin biya. Jarte kesi biya tak? Eh, lu jarte kau sini. Agai raj itu unda agai jira. Amma na want na loks itu njuro. Amma na gate me akam tu idare aku lu agai. Akam tak oed dia. Isa murtai fat ejrano. Akam azad murtai. Ani fat kan ambor doling jelas cun dendi. Mali sabu ni mal. Sabam nanti jahat biar abda. Karena aku sufan ejrano. Ya, kian kajar ting kam dari usu jahat tu kabat de. Jahat bayu usu kabat de. Usu anggarun kabu. Usu yu kabat de. Wan nama si usah cuma. Eh, atau mau wakat cuba cawe. Wakat cuma. Dendi sa. Turun bau mal kita kijiburi si ya sinjaran deh. Ati masih acil le rakistan asasi rakistan. Ya, kita wonder rakistan. Mana rakistan? Wonder rakistan. Asal tu ada mana boleh. Lagi apa dia lagi? Nampi. Wonder rakistan. Sekarang ini kasir kembali. Nampak anak si adabazu wanakana dalam kembali. Sekarang ini kita merk. Boleh tiket.
Sagaleen amma erga obboleetti kee. Yaa ki isin maas nu obboleetti himaa teessu nu akka yaa'ani ani dubartii jaartii asii fuudhu waan hin feeneef waan akkasii naa jedhani. Ati sagalee isii illee hin dhageeffatiin hin dhugoomsiin illee ati usiitii afaan kee walii qabdu taate. Isaan kabajan akka biyya galee biyya na fuudhu barbaadan. Anammoo akkasii fedhan ta'uu fi kiyyaa jaalladhu fuudhu barbaadan. Yoo kasii garuu taate jechuudha. Yoo ammoo kun nan ta'uu maarree jettee waan haasofu taate sassi beeka. An garuu dhugaa jirtu jira. Dhugaa jirtu kanu. Anis amma dhugaa jirtu sitti immoo jira. Ani fati kanarra waliin jiraachuu hin dandeenye. Akkam ta'uu feetare? Akkam ta'uu deemtaan maali? Akkam ta'uu feetaan siin jira? Akkam ta'uu feetaan maali? Karaa saddeen baanee jiraannaa siin jechuudha. Dubbiin dhugoomsinii sagalee mucoonsii eegite illee dhugoomsinii siin jedheera. Akkamittiin dhugoomsuun siin jedhe? Akkamittiin dhugoomsuun? Yaa fi warri keenya akka aan Itoophiyaa galu barbaade. Gali ta'ee dhuguma isaaniiti as ciistee maal gootame? Achi yoo deemte illee isaan ergamte. Ati goomin gaa isaan bar akka an asii fuudhee isa hojiin jiraadhuun fedhanii siin jedhe bara. An garuu biyya galee ka isaan naa jaalata osoo hin taane ta'uu fi jaalladhe fuudhuu barbaada. Yaani yoo namni wanna hawwi siin kaasanoo qabattee fiigin jiruu teessi murteeffatama inni namni siin murteessu. Eegaa yoo kabaraalli dhufee ajjiin akkan siin jiree shiraan yoo waan biraa siin jira yaani sanoo qabattee deemtaa jechuudha. Ofii amanamummaa qabdu jechuudha. Ani ofitti amanamummaa qaba. Erga qabaatte akkam jechiramatti na deemtani. Ani obboleetti kee waan hin amanuuf warra kee maati kee waan hin amanuuf. Eessa beekama? Caala waan hin isaan amanuuf. Maali eessa beekama? Nam beekas caala beekama. Maali beekama? Ta telefoonaani. Waggaa keessa guyyaa takkaatti dubbisu yaa inni sanoo beekta? Nama beekan. Nama dubbiidhuma isaarratti beekan. Waan dhahu dhugaa jiru sitti mee jira? Anis dhugaa jiru sitti mee jira. Akka maal taatu? Akka addaa hin baane jiraannu. Ani murteessee jiraachi. Haadhaan booda nuti waliin hin jiraachuu hin dandeenye. Hin dandeenyu? Ee. San taatu si bilee kan wanni si bahan jechuun mirga keeti fedha keeti. Nama jiraachuu beektaana an garuu dhugaa jirtu lafa kaayisii mee jira. Hawwanni qabu illee hin jiru. Lafa immoo guyyuma tokko dhugaa dubbattee hin beektu. Nama akkam rabbisuu isaati? Anamu. Ee. Nama akkamii na uume? Nama akkamii na uume? Jecha namaati maa fiidha? Waan tokko namni bara ofii isaati ija argeetiin waa amana malee haata ammoo daa'imni duuduu na dhufee waa hoo isin jedhu kana sana macaafii qabattee fiigicha. Namni waan tokko waa'ee kennatti mukun waan sobaata kanatti mani hin beekne. Maal hin beektu? Akka dhattee argite? Dhaqeen argine gara hojjaa keetu kun. Garuu ati gaabbuftee isaa? Gaabbuuf hin ta'u. Jecha namaatiin akka nama uumaa argite haasawu booda akka ata gaabbitu akka nama na mul'atu jira. Tole nan gaabboomaa rakkoon qabu. Duruma sirraa rabbiin addaan naa baasu malee gaabbulloomaa rakkoon qabu. Sirraa yoo dambee maa hajjiin hinduu argee ture. Hinduutu garuu. Alaas maari maari akka abbataa ol ta'ee akka waan samiirraa gabbuutetti kabajan jaallatte isin dubartiin dura. Dubartii walitti qabdee na rabsiin. Yaakii hunduu akkasuma dubartiin nama kabajuudha waan jaallatu. Ati nama kabajja? La hin kabaju. Asirra isin kabajaa inni wanta jaalatti jibbite jechuudha. Si ta'a na waliin jiraan. Si hin ta'u yaa kee Allaaf taalee kutuu dandeessa. Naan ta'u. Si hin ta'u miree? Alaas fedha keetti sun miree hundeeti. Ajji dhiifama naa godhiitii ani sagalee obboleettiin keenya siif ergite hundaa dhaggeeffadhee jira. Ani kan koof kan kee asumarratti dhaabbatte har'arraa kaasnee waliin jiraachuu hin dandeenyu. Dantaatii isin jedhamu. Dubbiin keessan lamaan akka wal fakkaatu ni ilaala jedhee viidiyoodhaan si waraabu jira. Yaa kee viidiyoo waraabde dhiifte sun dantaatee jirta sun hin naqoon. Garuu kijiba namaatiin. Si naquu miti tamaa. Mataa dhabdee fiigi. Ammallee taanaan boruulee kana sitti ba'a. Kijiba namaatiin mataa dhabdee waraabde dhiifte sun dantaatee sun hin naquun. Feetu waraabe feetu dhiise. Anammoo dhugaa jiru sitti ba'a. Tole deemtuma kuma ta'u kanas ani fati amma maqaa waliin jiran. Asumarra dhaadhuma dhaabbata. Hin dhaabbataa malee. Yoo feete musharraa miti. Sa'aan tunuu si guddatte. Kutuun dandeessa sa'a tana amma ta'a. Ayaan amma kana keessa kutuun fi hin deemu. Kalaas deemire. Malaayikaa of siisamu. Maa akka badaa wal. Ani malaayikaa dhufin hin jenne ani ilmoo namaati. Ani yoon si dhiise deeme illee ati. Ati ilmoo namaa fuutee tumatti taphatta. Adaraa rabbii nama fuutee ittiin taphateen siin jira. Maa yaa kee telefoonaa akka ijjiisii.